Kana. Naas libdaalat. Wallaahi laazim garaa nu qabbaneessa akkatti. Nu qabbaneessa. Golloon bakka buufattes hin jirtu. Duriyyee afaan bantee amma ooftee gosatti hin deemtu. Osoo namnuu du'ee gumaa lubbuu teessaniin baasan malee Arsiin shilingii takkaan isin irraa hin baaftu. Warri ilmaan namaa fuutanii itti taphattan. Ka Walloollee lubbuu keetiin gumaan gumaa lubbuu lubbumaan simaa nama ajjeese san lubbuma teetiin baasan. Arsimaaf Walloo wal taatee jecha. Baalageen deemtee deemtee sareef ijoolleen nama waliin naqaan jedhan tanuma jaran. Ummata keenna maqaa ummata keennaatiin waluun arrabsinaa. Addaba wal baafadha akka feetan wal godhaa. Sheeka, sheeka, ila bakka kanatti namni argite ila bakka kana keessatti. Ela, Sheeka, ela, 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 Dubbii tana yoo aslii fiduu danda'u, yoo aslii malee namni biraa fiduu danda'u, yaa kiwaan akkanaa. Ana mataa kiyya. Kamee qoy. Namni sirnaa ila Ibraahimiin jirta. Namni amma keessaa dubbatu Alii Walloo ka jettu haala tasgabbii qabuun dubbatta. Isinummaa wal qabadhaa maanguddoon Arsiiti. Namni sirnaa Arsiitiif namni sirnaa Walloo ijoollee tana yoo feetan shorxaa qabadhaa seera dhiyeessaa cufa isii afaan qabaa nurraa boo. Dadhabanneerra wallaahi. Wanni Dubbiin tun wanni isinii galu. Jecha amma isin jettan kana osoo dubbiin tun bakka tana hin gahini aboo tura dhaggeeffadhaa yaa kee. Ani dubbii ela dubbii ani dubbii qoodaa tokko miti kan inni haasa'aa jiru Hin dhaggeeffadhaa. danda'amu wanni Dubbiin kun tun kan odoo as dhumatu hin gahini asli mana keetitti dubbiin tun nageenya haa bu'u jennaan Walitti wacinaa'e. Na dubbisaa mee. Hayyee dubbadhu dubbadhu. eeyyame Abdi. Carraa naa kennaa. Dubbadhu. Borsha bakaasaa dadhaba. Amma asli koo yoo ani waa balleesse obboleessi kiyyaan irraa masuulummaa fudhata. Yoo ati waa balleesse obboleessi kee sirraa masuulummaa fudhata. Ela sheekicha ela dhugaa jirtu yoo wal kee himna jenne wallaahi ijoolleen teenya tuni dhugaa rabbiitti wallaahi Abdii kana jedhi fincilaa jedhi. Ijoolleen tuni dheengadda tana kana arraba tana waan kana jalqabde. Jalqaba dhugaa dubbachuuf hafarsoo fi usmeedha abbaan waan kana oofuu ture. Dhugaa rabbii yoo dubbanna hafarsoo birallee seene lakki hafarsoo. Wanni kun ijoollee miskiina wal fichisiisuuf deemtanii lakkii jedhee kadhadheera. Usmeellee ilaa mana eenyutti kadhadhe. Har'aa miti wanni kun Mubaarak Musammaa maal irratti arrabsame? Sababa ijoollee Walloo osoo isa uummata Arsii akka itti qeessitu arrabsitu maaliif gastii kana keessa teetteetiin Mubaarak uummata keenya xiqqeessiifte jenneeni Mubaarak Musammaa turuu achirraa wal lolle jechuudha baatii tokko dura. Abbaa Mana Ramzaallee dhufee Usmee dhagaye mana Ramzaallee dhufee kadhadhee Ramzaattillee himeen dadhabee si dhiise Usmee. Kaleessa bara isin dhageeffadhu. Kaleessa Dhugaa baasna yoo jettan dhugaa baasna yoo jettan ilaa dhugaa baasna yoo jettan walii galla yoo immoo wal shafaaffannaa fi wal afaan dammaa dibannee akkanaan wal sobnaa yoo ta'e Obboleessa dhaggeeffadhaa. Kijiba nuufinaa dubbii bakka awwala irraa kaatee takka takkaan mana zarree isin himna. Araaramuu feetan moo wal fixuu feetan? Allaqe. Dabaree nu laata. Malee akka mataa kiyyaatti duraanillee waan kana keessa hin jiru ammallee keessa hin jiru ani amma akka mataa kiyyaatti ani Oromoodha. Ani Oromoodha. Oromoo ija tokkotti ilaala. Tole Ali, eshi tole Ali. Nama ijoollee kana keessa jirtu moo qabatuu danda'u, qabuu danda'u gara keessanii. Beekta. Dubbadhu. Dubbadhu. Dubbadhu Abdii mee bar shabakaa si didaa jira. Ustaaz Ahmad dubbadhaa isin. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Araara isin akka barbaaddanitti Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ummata. Qaamee mute godhadha. Qabadha. Lakkoota na argite keessaa lakkoota na argite tun akka dogongoraa miti moo dogongora? Ammas dhaggeeffadhu. Lakkoota na argite jennaan lakkoota biraa na argite. Live irra jirra. Waan dhugaa tokko beektee namni waan nama hin baafne karaa itti nama hin baafne miskiina qabanii doorsuu live irratti nama saditu jira nama afurtu na bira jira narra irraa tajuu afaan keetirraa bahe wanni kun waan afaan keetirraa ol bahe. Ammas immoo odoo waa tokko juu hin taane sila live irra qabdanii nama fiddanii turtanii akkuma isaa namni sun sin harka jira moo sin harka hin jiru? Karaa gabaabaa. Ani Oromoo kutaa 11 guutuu akka tokkottan jaadha naa laalatan asirratti wallaahi billaahi rabbittan kakadhe. Maal jette hin dhageenye sagaleen kiyya shabakaa kiyyaan si anatti hin dhaga'amne maal jettee irra naa deebi dhiifama sorry hin dhageenye. Networkii kiyya na jeequ ture maal jettee. Ammallee networkiin kan kee likkiin jiru. An sin dubbise moo sin dubbifne duraan an takkaatti dubbise? Na dubbisteerra. Dubbisee miti maalan siin jee? Lakkoofsa maal maal jettu? Lakkoofsa gaafadhu. Shabakaan qabdu shabakaa sirreeffadhu. Umar. Umar. Habibi Umar. Habibi. Ayyi afaan dubbistee lakkoofsa olii ergitanii dogoggora ta'ee ta'uu baatee waan jettanii amma dhuma barbaadna macarrasha furmaata barbaadna. Furmaanni maal jetta? Afarsoon kana kun networkii kan hin dalagu ittiin waan daawwannaa ta'e ka ammaa barbaadna nuti amma. Eeshi. Amma Suni, sorry, shabakaa kiyyattuu na wanna jedhee lakkoofsa na gaafataa turte, lakkoofsa si ergeen dalagu naan jettee deebite. Kanaan bira waan biraa waliin dubbisne jechuun barbaada. Lakkoofsan si erga moo siif hin ergine lakkoofsan? Ilaalle wallahi, yoo na ergite keessa iyyuu galee ilaalle, na erga sii deebi'e. Dhugaa dubbachuuf. Yaa tole, ilaalle. Lakkoofsa natti ergite san keessa lakkoofsi sun akka keetii miti itti amantaa? Shabakaan qabu kana Amma marii waa'ee lubbuu namaa sana jirra. Maal jette? Ijoolleen dubbii garanii garan qofa. Aboo afartuu amma nama harkaa qabdani beektee nama harkaa hin qabdani, nama sanatti harkaa qabdan jettaniitti waan irratti foggaraa turtani, nama harkaa qabdan moo hin qabdan kara gabaabaa? Hin dhaga'amu? Sagalee isa kee malee isa biraan dhageenyu. Afartuu nama harkaa qabdan moo hin qabdu? Karaa gabaabaa. Nama harkaan qabu afarta yoo harkaan qabaatillee amma kan dhiisisa. Ee, tira live tiraatti miti kan namni waqaramatu. Obboleessoo yaa akii afarta leentii. Amma daqiiqaa 2 naa kennaadha. Umar Barbaada Umarat. waanan jiru barbaadu keessaa jarana daqiiqaa 2 yeroo biyya kana keessatti dhiingadda ummanni Oromootii fi keessaa ijoollee Wallootii fi Habashoonni illee wal fixaa turanii, miidiyaa kanarratti illee manguddummaa haasofna jedhanii gabbaame, guyyaa tokkollee seenee haasa'uun dide. Keessallee na bilbilanii Ibraahim kottaa wal mari'annaa naan jedhanii, waan san irratti illee irratti hirmaatuun dhabe. Garuu inni har'aa kun immoo wanni ofii keessaa nama hambiftuu fi har'aas baanee wajjin dubbatutti jirra. Alagaan wal diduu fi foon ofiitiin wal diduu wal adda adda. Namoota kaleen wajjin dhaabbataa turee fi nama waggaati boochu si wajjin imimmaan duguuggataa ture, yoo ati madoote madaan kee madaa kiyya, dhiigni kee dhiiga kiyya jee nama si wajjin boo'een wal diduu fi nama si dhiise wal diduun tokkoo miti. Obboleeyyan keenya, waan kana irra dhaabbannee haa laallu. Kanaafuu namni wal hin dinne hin jiru jireenya kanarratti, ilmaan haadhatu wal didanii. Kanaafuu inni darbe darbe armumarratti nu haa ga'u. Haasaas diriirsalleen oollu, hamallee diriirsaan oollu, kheyri haa diriirsinu. Wanni kun asumarratti haa dhaabbatu. Ijoollee Wallootis akka ijoollee Wallootti, obboleeyyan keenya, ijoollee teenya galaa qabadhaa, wal gorsaa, asumatti nu gaha, haa dhaabbatu.